Ana jiru kana booddee Oromoon hacuucamuu hin danda'u. Ani isa itti dhiibamne isa itti hacuucamne umrii koo guutuu kennee qabsaa'ee injifadheen jira. Ana jiru kana booddee Oromoon hacuucamuu hin danda'u. Amma xiyyeeffannaan koo isa kaani. Oromoo isa hammataa, Oromoo isa jaallataa, Oromoo isa kan dadhabe cimsu, kan abbaa dhabe yatiima guddisu isarra hin jiraan. Erga filannoodha jedhame. Mariin furreennaan erga filannoodha jedhame uummanni haa murteessu erga jedhame humna guutuudhaan tokkummaadhaan wal hubannaadhaan filannootti seenuuf deemna jechuudha. Filannoo kana keessatti akka tokko abdatutti chirichaaroodhaan hin seennu. Tokkummaadhaan seenna jechuudha. Filannoodhaan mo'achuu hin danda'u. Oromoon Oromoo karaa nagaatiin akka hin qabsoofne hin daangeessa jennee yoo dubbanne addunyaan nama hin danda'u. Hin danda'u soba kun. Oromoon Oromoo keessatti karaa nagaan qabsaa'uu dhiisaati warra noo abaaru wajjinuu ta'aa jirra. Yoom dubbannee beenna. Warra guyyaa guyyaan beenu arrabsu yoom baanii dubbannee beenna. Filannoo kana akka naannoo keenyaatti deddeebi'amee hubannoon nu kennameera. Lammaffaa filannoon kun dimokiraasii kan ta'eef haqa qabeessa kan ta'e qulqullummaadhaan kan hojjetamu ta'uudhaaf biyyatti simameera uummannis qophii qaba. Akka naannoottis akka dhuunfaa mataa kootiittis qophii qabna nu kanaaf. Qophiin akka naannoo kanaatti jiru baay'ee nama gammachiisa ofumarraa ka'ee jechuudha. Qophii baay'ee namatti tolutu jira. Gama kootiinis gama qeerroo qarree akka magaalaa kanatti jiraniin baay'ee waan namatti tolutu jira. Hundinuu qophiidhaan eegaa jira. Namatti tola baay'ee. Qophiin filannoo kanaaf taasisuudha irra jirru erga gaafa guyyaa kaardii filannoo fudhannuuti qabne qophiidhuma isaarra jirra. Nu akka jiraataa ganda kanaatti kaardii fudhanne haadha manaa keenyaa fudhachiifne nama wajjin akka maatiitti mana keessan wajjin jiraatu fudhachiifne guyyaa isaa eeggataarra gaafa guyyaa caamsaa 24 qophiin isaarra jira jechuudha gaafa sitti qabne. Filannoo biyyaalessaatti hirmaachuun egaa ofumaa kootii kaasee namni naa filachuuf qaama namni naa filateen buluurra ofii kootii filadhee ittiin buluun gaarii ta'a jechuudha. Itti filadhee kan nama biyya kanaaf misooma kanaaf nageenya kanaaf guddina biyyattiitiif hojjetu filadhee ittiin buluun gaariidha waan ta'eef akkuma nama tokko akka nama Itoophiyaa tokkotti kaardii koo yerootti fudheen jira. Yeroottis immoo sa'aatii 12tti ba'ee dhaqee filachuudhaaf amma qophaa'ee jira jechuudha. Egaa kana malees jiraattonni magaalaa kanaa jechuudha filannoon biyyaalessaa gaggeeffamuun isaa keessumattuu nageenya biyyaa waaressuu keessatti dimokiraasii guddisuu fi akkasumas misooma biyyaa itti fufsiisuu keessatti qooda olaanaa akka qabus nutti himaniiti kan jiran. Filannoon jiraachuun akka biyyaatti nageenyi jiraachuu fida, misoomni jiraachuu fida, dimokiraasiin jiraachuu fida, waadanuu dhayyi fayyada biyya filannoon jiraachuu. Kanaaf filannoo haqa qabeessa dimokiraatawaa ta'e gaggeessuudhaaf biyyi guddina isiitiif dinagdeen guddachuudhaaf siyaasaan guddachuudhaafis barbaachisaadha jedha. Namoonni mukaadii fudhatanii jiranii ganama sa'aatii 12 ba'anii nama nuuf ta'a jedhan nama nuuf ta'an booddeetti gaabbuurra jechuudha nama nuuf ta'a jedhanii maaliif sagaleen tokko illee bu'aa qabdi jechuudha. Sagaleen tokko waa dabarsuu dandeessi sagaleen tokko waa kuffisuu dandeessi waan ta'eef sagalee isaanii ganamaan ba'anii akka kennanuun waamicha koo dabarsa. Filannoon uummataaf baay'ee barbaachisaadha. Uummanni walumaa gala isaatti biyya ijaaruu keessatti gaheen uummataa cimaa dhagatii ta'ee fi waliigala uummatuma waliigala isaatti baay'ee namatti tola. Filannoonis barbaachisaadha. Akka biyyaatti filannoo filachuun nageenyaa fi dimokiraasiif barbaachisaadha. Jiraachuudhaaf namni tokko mootummaa isaa ta'u filachuudhaaf dirqama jechuudha. Filannoon kun karaa nagaadhaan karaa seera qabeessaan akka inni filatamu caacataa tokko malee sagalee tokko dhageessuudhaan alatti nagaadhaan gammachuudhaan filannee galuudhaan maatiin keenya akka ollaa kootiitti isa kana qabannee jirra. Subiin baanee saaqu lamatti maatii keenya wajjin nagaadhaan filannee immoo akka naannoo jiraataa kanaatti immoo nagaa kana eegsisuudhaaf amma sa'aatii 24 jira jechuudha. Kana malees filannoo waliigalaa caamsaa 24 kan gaggeeffamu yoo ta'u kanaaf immoo magaalattii keessatti qophiiwwan garaagaraa taasifamaa jiraachuu nutis daawwanneeti kan jiru.
Godina Jimmaatti naannawaa filannoo mannaatti buufataalee filannoo 120 fi meeshaaleen filannoo rabsame. Qindeessituun naannoo filannoo mannaa Rooqiyaa Ahmed meeshaalee filannichaaf barbaachisan hundi guutamuu isaanii ITV'tti himanii jiru. Muzayyin Maammaa dabalata saakattaa nutti qindeessee jira. Itoophiyaan filachuu irratti argamti. Amma kan argamnu godina Jimmaa aanaa Maannaa magaalaa Yabbuutti naannoo filannoo Maannaatti. Naannoon filannoo kun buufataalee filannoo 120 kan qabu yoo ta'u yeroo ammaa kanas naannoo filannoo irraa gara buufataalee filannootti bifa amma argaa jirtan kanaan meeshaaleen filannoo galteewwan filannoof ta'an gara buufataalee filannootti gaggeeffamaati kan jiran. Namoonni yookaan immoo itti gaafatamtoonni buufata filannoo irraa asitti argamuudhaan meeshaalee filannoodhaaf barbaachisan yookaan naannoo boordii filannoo irraa asitti ergame fudhachuudhaan konkolaataanis akkasumas qaamni nageenyaa gahaan ta'e guutuun asitti argame meeshaa fudhachuutti jiru jechaadha. Foormiilee garaagaraa foormii walirkaa fuuchaallee guutuudhaan meeshaa fudhachaa jiru. Yeroo ammaa kana egaa naannoo filannoo irraa kaardii fi akkasumas meeshaalee filannoodhaaf barbaachisan garaagaraa gara buufata filannootti bifa kanaan galaati kan jiran jechuudha. Egaa filannoo biyyaalessaa torbaffaadhaaf qophiin taasifamaa jiraachuu yeroo ammaa kana nutis daawwachuu dandeenyeeti kan jirru. Qophiin buufata filannoo irratti qophii gahaa ta'etu godhamee jira. Bakki namoonni ittiin sagalee kennan qophaa'ee jira. Namoonni sagalee kennuudhaaf galmaa'an illee akkuma kana qophiidhaan eeggachaa jiru waan ta'eef filannoon keenya bara 2018 kana haala nageenya gaarii qabuun yookaan haala gaarii ta'een gaggeeffamuudhaaf qophii gaarii irra jirra. Egaa filannoo waliigalaatiif qophii garaagaraatti taasifamaa kan jiru meeshaaleen filannoo garaagaraa naannoo filannoo irraa gara buufataalee filannootti akkuma argitan kana konkolaattota garaagaraatiin gaggeeffamaati kan jiru akkuma waliigalaatti egaa filannoo kanaaf qophiiwwan adda addaa taasifamaa jiraachuun nutis daawwanneeti kan jirru. Chef mala ifama jechuun dhala namaa nama guddaatu nama gaafata ifami kan nama yartumin namni yartuun ifaman beeku bar yiqirtaa yadargam excuse alone haadha garuu namoonni inni kan maneedha inni kan boollaa gadi inni kan biyyaa godaan inni kan qurxummii nyaateen kun inni kan re'eetis ta'edhame arrabsamu kun mana saarraa godaanee daafii inni godaaniif daafii oromummaa isaa dhaabata isa kaan immoo hiyyuma kan biyyaa baas anaan diinni koo har'as boris akkasin bartan kan hin barbaadu hiyyuman jaalladhu digna teelee xalaateenu kanarraan kana fe garuu dhalli oromoo hundumtu anaaf qixa sini galee kana an mana kana gaafan bane laayibirariidha mana oromoo dhadheen an hundeessituudha malee kan oromooti ba akkan barbaade sinirra haasa'uu hin danda'u ani ofii koon bakka bu'an malee oromoo bal'aa ganda wallagga jedhamu bakka bu'uu hin danda'u. Asini galee haadha garuu beekumtii miirriif leencii fi abaaboo tokko funaannatu akkasii sin haasofsiisa taanaan kun safuudha. Wallaalaa yoo jedhame namni wallaalaa tokko mana keessa ta'a. Yookiin immoo hin barata. Yookiin immoo akkaataa itti fayyadamu afaan mi'aa afaan arraba dheeratu kanaan nuti ta'in afaan mi'aatiin waan gurguree hojjetee guddatee nu agarsiisuu qaba. Nullee jajjabeessuun dirqama keenya. Kan keenya qaba. Kan mataa keenya gatii ta'eef gadi baanee akkasiin warra dhaabbannu sirrii miti isiniin jecha angaree kamiyyuu deeggartuu miti. Maaliif korojoo keessa na buusina anxaasaa keessaa iddan ba'eeti minzamaan annama of bartuudha nama bitaaf mirga isaa laallatee beeku. Isinii galee ishee kanan haasa'uu barbaada carraa warri qabda yoo jiraatan garuu oolmaan jira taanaan yookiin immoo sooreen eengadda na duuka araarsite gatii ta'eef sooreen utuu galtee natti tola maaliif tarii an akka wallagga gatiin ta'eef wallaggarra haasofte kanaan hin jenneef sooreen gatii jirtuuf haqaan ishee duukaatu haasofne baay'ee natti tola. Iddasii booddee garuu abbaan badii isaa muratee allaqa. Kanarraan kana fe garuu biyya seera allokeeshiniin isinii erga jedhan naannoon. Lokeeshiniin nu ergiti mucaa kanatu ana nuun dhandhee reemnan ollaa. Seera wallaallee lokeeshinii nu ergiti. Yoon garis biyya baakot maal biyya baashe maali biyya baashe arrabsiti bittinne sidhama. Sooyyee waa dubbadhu carraa naa kennitu. Sooyyee hayyee yooyyaa ilmaan Oromoo ilmaan ayyaa baga nagaa taatan haalaaf bakka jirtanii ittiin ulfaadha. Nama baay'ee jira zala nama 2000 wayitu natti mul'achaa jira. Dhugaadha osoo dhiira keenya miti shamarran Oromoo jajjabduun akkas osoo jirtu gaafa Oromoon maqaa lafaa maqaa bashaan kaleessaa shawaa wallagga itti silaa maqichi walargaa fi tuulama ture shawaas wallaggas kan jedhee moggaasii habashoota
maqaa isaan nu moggaasaniini maqaa sana baatanii deemnee gaafarra akkasitti wal nyaannu dhugaadhaan akka anaan akka ilma Oromoo tokkotti natti dhaga'ama. Nuyi ilmaan machiiftuu lamnan gafaaf eegoodha. Wal keessa jiru gargar isaan qooduun hin danda'amu, gargar isaan fo'uun hin danda'amu, adda baastee isaan ilaaluun hin dandeessu machiiftuu lama. Kaleessas hin danda'amne. Maaliif jennaan uummatichi isa miidiyaa irraa kanaa isaa kutaa 5 6 7 yoo ol darbe kutaa 8 baratee jireenya dantaa dhuunfaasaa Masi biftuun ala deebituun shi. Sagalee godhagaama. Jireenya dantaa dhuunfaasaa gaggeeffachuuf abbaan isaa faatisaa sangaa lafa itti gurguranii haqii jireenya koo jijjiirii jireenya kee jijjiirradhu bakka riyaa kee ga'e jedhanii qeerraa ergantu jiree waan ba'eef kaayyoo karoora galma akeeka isaa dagatee as bahee Oromoo waan Oromoo ta'ee qofaaf Oromiyaa keessatti waan Oromoo ta'an qofaaf ol faana jiraatu. Machi maali, Tuulamni maali, Showaan maali, Wallaggi maali kan jedhamu isaan keessa hin jiru. Waan Oromoo ta'an qofaaf ol faana jiraatu. Uummanni sun jechuudha. Garuu inni asirra jiru tokko beekumsa qabanii beekamtiif arreedu. Gaafa harreerraa ba'aa wayii tokko hiiktu harreen ammaqxee margatti baatu yookaan ammaqxee lagatti baatutti hammam akka isheen arreeddu imaajinarii fudhadhaa laala. Uummatichi asirratti ani Shawaa ani Wallagga jedhu uummata dhugaadha. Keessumaa kan natti dhaga'amu dhaloonni ammaa kun akkaataa kanatti of wallaaluunsaa anatti baay'ee natti dhaga'ama. Sin ulfaadhaa galatoomi Mubaarik waan baay'ee kaasee haaseera baay'ee. Ani eebbisaa addunyaa suura isaa gadi garagalchuu miti. Hacaaluu Hundeessaa suura isaa gadi garagalchuu miti. Isaan jajuuf iyyuu hamileen dhaba. Maaliif ree? Waan gochuudhaa qaban, waan dalaguudhaa qaban, oolmaa Oromoof ooluudhaa qaban, lubbuu tokkittee qabu uumamanii akka keenya lubbuu isaanii tokkittee qaban kennaniiru. Lamaan isaanii Finfinnee keessatti lubbuu isaanii kennan haa galatoomanii oolmaa nurraa qabu dhugaadha. Silaa bakka sanatti kabajatu isaaniif mala ture. Bakka sanatti lubbuu isaaniif amantaa qabnuun lubbuu isaaniif kadhachuutu nurra ture. Garuu dhaloonni ammaa kun dhaloota sammuu furrii, dhaloota hin baranne, dhaloota waan godhu hin beekne, dhaloota kaayyoo ergama galma akeeka hin qabne, dhaloota ajandaa diinni itti laatee deemu gaafan asitti bahee maqaa bashaan kaleessa Shawaa Wallagga ittiin moggaasteen gaafanni gadi bahee wal arrabsu natti dhaga'ama. Gaafan kana jiru baay'ee miti dhugaadha. Baay'een isaanii jiru as keessa ilmaan Oromoo. Warreen waan Oromoo ta'aniif Oromoo ta'uu isaanii qofa beekan. Waa biraa miti Oromoo ta'uu isaanii qofa. Kan siyaasaan as keessatti amma waan baay'een argaa baay'ee. Siyaasa adda addaa jaarmiyaa adda addaa hordofuu dandeenya. Garuu gaafa rakkoo gaafa akkasitti gaafa cinqii tokko ta'uun keenya akkas na boonsa baay'ee. Keessumaa shamarran keenya akkaataa kanaatti gaafa teessanii wal mariisistan. Kana jechuun maalirree Oromummaadha. Jeneraal Taaddasaa Birruu maal jedhee barsiise? Daa'imman afaan Oromoo hin beekne daandii irra jiran kalameellaa daa'istaa isaanii ree Oromummaa jettee mi'oofti jedhee kalameellaa daa'istaa daa'immaniif ree Oromummaa barsiisaa ture. Waaqoo Guutuufaa, Haji Adamsaa Addoofaa, Abishee Garbaafaa baay'een isaanii maal barsiisaa turan? Tokkummaa, gootummaa, eenyummaa, safuu, kabaja, duudhaa. Oromoon maaliin cabe Oromoon akkamitti deebi'a kan jedhu nu barsiisaa turan. Har'a garuu dhaloonni waan manaa ba'eef hin beekne dhaloonni jireenya dhuunfaasaa gaggeeffachuuf haatiif abbaan isaa lafa sangaa itti gurguranii qeerraa baasan bakka barbaade taa'ee waan barbaade haasa'ee abbaa barbaade arrabsee abbaa barbaade xiqqeesse. Ani Hacaaluus xiqqeessitan eebbisaas xiqqeessitan abbaa